iyyaafannoo jirtuu isaa immoo deebii jirra jennee gumaa isaas baafnee galmaan keenya kaayyoo imimmaan haqannee dhiifnee wayyoo imimmaan haqannee dhiifnee wayyoo ijoolleen baalee jirtuu korommiin harargee ilmaan ayyaa jirtuu kan walloof jimmallee booranaa fi gujiin wallaggaa fi shawaa isintu naaf aanteenaaf barbaada dawaa qaqqaaliin karrayyuu ijoolleen deessee biyyaa dhiiga koo barbaadaa baasaa gumaatti jedha Haacaaluu Hundeessaa. Ani ilma sabaati saba kiyyaaf ture eenyu fuuna waadhu eenyuun bakka bu'ee jedheera haceen koo haceen ilma sabaa eessayyuu fakkaatu Oromoo koo malee gumaa koo naaf baasaa fira koo yaa dhale. Ekeraan koo du'e awwaalamus biyyee boota irraa margaa dachaadhaan deebi'ee du'a kootiin gaabbiin hin boo'inaa narraa kaayyoo koo milkeessaa warri haftan narraa. Yaa ana tokkitti kan abdattu sabni tasatti na nyaatus gadhoonni fi lukni na qofa fudhanne baay'ee nyaatte duuni garuu kan koo adda osoo yaadin sabni osoo narraan kuufin bishaa koof dhamdhamni jetteeree yaa hacee yaa geerrartuu xiiqiin yaa akka kee mul'atu nuuf argamtee dhiirri baay'ee si jaalanna si bu'eera birri baay'ee si jaalanna si bu'eera biyyi birri immoo walaloo itti aanu kan dhaamsaa yoo keenya mana hidhaa irraa isin dhaaman qeerroo fi qarree dhala Oromoo bakka jiran hundatti jedhaniif jirtanii ilmaan biyyaa inni guddaa fi xiqqaa osoma wadharraanuu addaan baane miliqaa addaniitu ta'aa tariina dharraatanii akka waan dhaladhamne du'atti fagaattanii akka waan naatoo dhabnee garattii jabaattanii eessa jira gootni koo jechaana iyyaafattanii gariin kadhannaa cimsee waaqatti wadwaattanii akka ilmoo haadha dhabdee mataa gadi qabdanii nagaan kan koo yaaddoon hamileen of buuftanii naaf galaanaaf dhiphachuun hin wallaalu anillee kaayyoo koo galmaan ga'a hin dhaamsinaa xiqqollee. Jabinni koo isin abdii waaqaa gaditti isin qorfenneera lubbuu qabu takkitti ergan jedhee fixeera jecha gootummaaf dhiiqitin maallee nan amantanu jechi koo ishii galee maqaa keessaniif jecha kiyyoo diinatti galee hamilee homaa dhabee maqaan koo gadi cabee fira koos kan abdadhu birmannaa keessan dhabee. Maaloo na dhageessanii waan tokko isiniif hima ani badullee lubbuun dhaantuun koo jirti kuma walirratti cichaa du'a addan diiginaa tokkummaa ani dursaa Oromoo gaafan jedherraa kaasee lubbuun koo gumaacheera isiniif tumaa baasee anaafoo hin boo'inaa kaayyoo kootirra cichaa tokkummaa walii eegaa bareechaa walittichaa sirna nafxanyaa darbaa nageeffadhaa biyyichaa. En gubadha malee oromummaarraa maquu fira koo malee ganda diinotaan dhaquu akka soo giddaan ta'u midhaaniif mi'aan baqu oromiyaa biyya koo diinaf karallee saaqu jettee kutannoon qaaliin sufee hamilee saba gaabbii tokkoon malee gaabbii tokkollee hin qabdu ati goota fi jabaa si dhabuuf hin ayyamu qaroon keenya nu cabaa. Ilaamee yaa fira koo ilaamee yaa biyya jirtanii eessa jirtu kan magaala baadiyyaa maaliif natti callistu lallabaatii naafiyyaa dukkanatti rakkadhee bakkeerti qarootiyya gubadhee na laalattee irraa fi keessi kiyya baroodaa koo na beektumi sagalee akka leencalloo hafuura koo guutamee walgeessa oromiyaa balloo humna keessan abdadhee gaafan geerraru tochee diinan dachee sochoosee firaaf gammachuu tolchee olmenni koo inni haqaa akkamiin na agabse harka diinaa na galchee dukkanatti na adabse. Kutataa kennaa waaqaa badhaasa hin argamne waan jiraannu hin beeknu waan jiraannu hin fakkaatu fira koo jawaar dhabnee maaloo kaa birmadhaa boru gaabburra dabnee haa baraarru lubbuu gootaa mumatti qaqqabnee fira koo naaf Oromoo aantee kiyyallee isa jedhee geerraraan turre abdiidhaan nu dhiichisaa tokkummaa sabaa hawwee walitti nu tinqisaa fira addaan fagaate walitti deddeebisaa jawaar mootii sabaatti haa olfannu lubbuu isaa fincillee waliif gallee haa baafannu kaabilisaa. Wallagga yaa biyya koo biyya haabbishee garbaa diina
natti nallaalina nagalfatteerti harka miidhameera naaf beekaa dhukkubsadhe akka hamaa aadittii koo naaf arga dhukkubsadhe akka hamaa birmadhu yaa warra Gujii Booranaaf dhaamsa labsi jimmatti geessi dubbii dhukkubsachuu koo naaf argi rakkoo hamaa seeneera harka diinan qabamee jiraachuu koo hamman beeku akka malee naaf game Harargeen ba'a biiftuu sanyiin ituu kumbannaa maaf natti callistanuu maaf naaf dhabdan dirmannaa daddafaan dhaqqabaa fi rakkoo akka malee jira rakkoo keessatti kufee furmaanni koo sibbiraafu wallo sanyii warqituu dhiirawwan gaafa xiiqii filaashii kee hidhadhu kootu diin harkaana hiiki osoo isin abdadhu gadheen akkamiin namiiti ijoolleen arsii baalee siikkoon mando jirtanii kalee sana jaalattarra immoo qalbii hirtanii ani hoo rakkoon jira maarree eessanaaf jirtu jawee koo jechuun hafee akka gaafa dheengaddaa sabni koo yaadamtanii inni gammoojjii baddaa guyyaan naaf dukkanaa'e qalbiin koo cabee gaddaa eessa jirtanii ree sabaa eessa jirtanii yaa qomoo iyyaanaaf birmadhaa malee natti ilaalinaa jaallan koo. Egaa walaloon koo xumuramee jira guddaa galatoomas maan dhaamsa isin dabarfachuu